Wasakaa bara. Ati wasakaa bara. Ish. Wallahi billahi. Ati jechuun moo pu. An goytu arra booda ani maqaa kan keessa. Abbaa biyyaa nana Maqaa akkasii. Micii of kabajigaa kana booda wallaahi laziima obbolummaan Dhaabbata sitti deemu jira. Dhaabbata sitti deemu jira. Gantaa akka nama takkatti. Hin taa'u. Akka nama takka gantaa. Sitti deemu jira. Aboo of kabaji. Gochii kabaji miti ati si kabaji. Tamaam. Ati hin qaaqatu hin qaaqatu jaartii namaati. Barkaatu. Daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya dhufeetiin jira deebiitiin jira. Arroo urjiin maal qabattee dhufte jechuun keessa hin oolamu. Bum. Nu faana turaa. Nu daawwadhaa. Aga viidiyoo teenya dhuma viidiyoo teenyatti nu faana turaan isin jaa. Arra urjiin maal hojjechuu deemti? Maaliif akkana jettee? Arra maaliif hojjettee jechuun keessa hin oolamu. Isin dhufeetiin jira. Nu faana turaan isin jaa. Arra diraartuu geelee tiyyaa ni beektan. Namni beektanis ni jirtan kan beeknes ni agartan jeetii yaada. Isiin gabbaatee bakka irraa waa bituudhaaf na quban qabdu. Ani ammaan tana kaameraa shaqqaladheetiin dhossee akka isin hin garretti piraankii ajaa'ibaa piraankii boombii dhostu irra dalaguudhaaf deema. Waan isin jettu, waan isin keessa galtu, waan isin taatu walumaan hubanna nu faana tura. Hanga inni isin dhuftu dhofadheetiin jira kaameraa kiyya. Na faana turaan isin jaa. Qabbanaa. Yaa abdii irra qabbantee. Maal qabbanaa jira? Qabbana keessa. Way ati jechuun haga maal kanaa wayii jechuun akkamatti turtaa maali? Sanuu waan ijoolleen nyaatu ni keessaa bara ajaa'iba qabda. Tokkoon harka deemaa maal jena jenaa qabbana tanarraa maal jeesaan qabbana gin ani mana keessa yoo waan ani akkana deemti qabbana maa waan gara qabbana karraa. Hai leesh leesh qabbanti hin jirtu qabbanti baatee jirti. Jaaketaa baraan boonaa kan uffadde malee ani qabbataa qabbanaa si fakkaate. Yaa wallaahi qabbana. Taa'i haa taa'i haa. Qoy baata firaa baasaa bulu. Taa'i haa jedhee wallaahi bara gumati gabbaa si yaadaa baraniin tun. Wallaahi. Wallaahi si yaada akkatti ala Shittoo xuuxxoo ni jaalate lakka wallaahi. Si jaaladhaa biitti. Ni wallaahi. Wallaahi si yaada taa'i taa'i haa. Maal qabda duuba gammaan tanaati woomuu nu bituudhaaf akka keessa. Waan nyaannu nu bitaa. Maali hayaanii. Laali ni beeku. Hai bit waan ijoolleen nyaatu ni bitta anama kana afaan naati kana aadi namni guddallee ni nyaata ijoolleen ni nyaatti chukule yaani Waa beeka yaa waan biraa beeka jechuudha. Osoo maaliif maal akkaan fide filannoo kee kana waan biraa ta'u. Waan as keessa jiru baanta. Laa waan as keessa jiru beeku. Lubbaan kana lubbaan ni jira. Mirga keeti beeki ati. Lubbaan maastikaan fedhu jira ni jira. Ka biraa ta'u fedhu. Awween nan fedhu maangoon hin fedha kana ijoolleen nyaata kana fedhu kanallee shinaa bittaa kanallee ni fedha shukulaataadha. Kana shukulaataa ni fedha. Shukulaataa shukulaataa. Ammas waan biraa jiru kana malee bani haalee shinaan na dhageessisaa. Kanas kanas ni fedha shukulaataa ayina kanatti illee ni fedha gosa kanatti illee ni fedha kun ammaan tana qaaliidha. Kanas. Hayyaan takka fedhu waan biraa. Wal Naanaa mukaa jechuun eebiidha. Namni waan biraa fudhata. Biyya keenyatti naanaa mukaa jedhanii beekee. Hagamaatti akka turte. La Ammaan tana ta waa'ee ati nu bittee waan nyaataatti deebinaati. Ati jiraattus akkamitti akka maali maaliif na aarsa yeroo hunda akkatti. Maaliif si balleessa ordiidha? Garuu jiraattu an akkanaas hin eenye. Maal balleesse garuu? Maal balleesse nyaadhu kaaree maal lafa darbitaa? Laa maal balleesse? Maal darbitaa biyya lafa dhuka akkana fadhu dura ayyaa ayyee isaa isa waan si gaafatu fadhullee. An dura maangoo dhuga laa maangoo dhugu. Nasiiba kee ilaalladhu nasiiba kee. Wayyaa rabbi arnatti hojjetan dura arnatti hojjetan. Namni waan inni waan ijoolleen nyaattu anaa nyaattu naa arnatti hojjetan. Maal si qabna? Eenyu si arga? Maal anaa fi ati bichaa mana keessa jira. Eenyu si arga? Waaw kanan fadha kanan fadha. Naabana muti beeka. Akka keessanii naabani boo. Barachuun beeku. Laa narraa dhoo. Waan ijoollee kana keessaan bide malee nama guddaa. An ijoolleedha. Laa si jaallata malee ani hin hordofu. Hindoosiin kaaba. Kintaala keetu godhi hindoosna. Hindoosiin. Wallahi dhabii bareechee si si Mee fayyadoo waan qabu. Xiyyaa dhawaa qabaa kun jira akka malee naaf qabanan. Bismillah. Bismillah jettu sana. Bismillah isaan isa. Jee. Irraafanii irraafadhu. Aadii irraafachuun akka nama jeeqi. Hai hai hai. Dubbii kan keessa deemtu keessa deemtu adii gogga dura jalqaba mana seentu. Qabbanamoo. Qabbanaa miti. Maaliin haala kanatti argee? Tokkoon jikaayanii tokko argachuu yoo dhugaan argadee isaan. Ati qaanfattuu bari bari intal dhalaati ati jechuu dhalaadhaa bari. Sa'aa tana halkaniin dhiira maddii dhaabbachuu ala yoo namni sarki maas hin Laa jaalatu. hin dhaabbanne boo nagaa siin jaa bareedduu narraa gabbee ati gowwaa dha ta'u. Ati gowwaa tun gowwaa kun miti dhageessiif nima. Jiraattu. Garuu ati. Hoggaanii fi na bira jirtu na fakkaata. Hoggaanii fi nama biraa maddii jirtu na biraa fakkaata. Leesh arraan tana waan takka si gaafachuu fedha. Tamaam. Anaa feeti wal jaalanna akkanii fi walitti mufannu hin barbaannu. Jaalatti nu jidduu jirtu tun akka baddu maal akkana akkana jaalatti nu jidduu jirtu akka baddu hin barbaanne. Garuu ati wanni ati hojjechaa jirtu waan walitti nu hammeessaa malee tamaam waan biraatii miti. Akkamitti deemtee anaan tana osoo nama hamaa ta'eu nama badaa ta'eu ati deemtee keessattuu dhalaa akka tiyyaa madiitti teessee na haasofta. Yoom urgiyya? Yoom? Yoomi? Daraartu. Garuu anaa fi kan warra qabna. Laa yoomiin siin jaa laal urjii ni beektaa nama nyaatee nama wajji nyaatee nama nyaatu san si galee teetumaan takkaa si amadee hin beeku takkaa. Anamoo. Anamoo. Caatu sitti fidaa bara. Anamoo urjii. Eessi eegi daraartu. Daraartu akkamitti? Garuu ani garteemi tamaam ilmoo an dhalaa baalagee miti tamaam ilmoo naamusaa guddattee daraartu dhugaa sitti mura feetati tamaam. Kanaafeti duraan akka nama takkatti eegeeredha jenneeti wajji jiraachuu jiraami arra booda tamaam anis akka nama takkatti kophaa hin jiraadha sin dubbisu nan dubbisin arra booda garteemi an kalas nugee jira daraartu. Wajji nyaanna keenya dhaabbate an urjii bakkaan itti siin jee bichaa naa go himi naa himi. Bakka obbo Dira dhageessif hima. Bakka itti siin jee qofa naa himi naamini cikkina ta'e hin danda'u obbo. Na wajji jiraachuu feeta wajji nagaan jiraanna akka geeritti wajji deemna wajji deemna wajji deemuun hin jirtu tamaam anaa fi ati yoonii fi an deemee si amadhee nama biratti atis deemtee na amattee wanni geeree jennee geeree jechuun daawwitiidha namni daawwitii gartee keessatti ilaalan san tamaam geeree jechuun daawwitiidha. Keessatti garta ammoo ati Awwanni ati jettu tun gurra kanarra na yaatu jeefitti hin beeku haaseefitti hin beeku. Jetteefitti hin beektu. Nyaadhee kuufeetiin boonee ta'a. Maaliif jennaan nama nama amatu miti nama namarraa haasa'u miti si galee urji. Laa gisee hedduu si wajjin taphatu garuu si Dhageessiif hima. Dhageessiif hima. Tasanii haaftu. Tasanii haaftu. Mee tatiyyaatti dhiisii. Tatiyyaatti dhiisii wanteetiin si hima. Tatiyyaa waan feeti naan jii. Ilmi namaa jechuun osoo ati naan jettellee naanillee jijjibbitullee dhiisi. Urjii. Laa. Nyaadhu amma nyaadhu dubbii dhiisi nyaadhu. Nyaadhu dhagaye dura Urjii dura nyaadhu. Dura dubbiin irraa fuudhi daraartu ni nyaadhaan xabiidhaatiin irraa fuudhi dura dubbii ati ati waan naan jiru san ittuma dhiisitu dachaana tamaam nyaadhu itti tamaam eela itti dachaana Mootummaan nu nyaatee nama ajjeesaati dhiisi mee laa dubbii namaa fuudhin urjii. Moo bakka ana bakka siiri san dhiisii jeessanitti jecha akkasirra dhaabbattee yaada biraa na yaadde moo maaliin balleessaa? Barsiisi siimee jira ani jechuun amma tanaa namni hundi ani yoonii fi akka jettu kan ammaan tana ani dhugaatti jiraate haa deemanii ilaalanii waan inni jechuun siin jee sii deebisee deebisaa ati na gaafattee turte duraan na yaamtee naa dawwattee si bira dhufuu didee deebi'ee jechuun hogganii feeti obboleessa kiyyaa biyya naa dhufeetti sobdee bira na fidde silaa si biraa dhufuudhaaf hin kaane hogganii fin dhufu tamaam ati obboleessa kan keetti hin jiru wanni na siyaameef kana kana jettee na yaamtee na gaafattee na dhiyeessitee hordoftoota kee fuula duratti illee na yaamtee na dhiyeessiteeni waan na haasofsitee jirta. Ammoo tihee si himeetiin jira maal akka ati hoogganaan jettee na gaafattu si deebisee daawwattoonni kan kee yaanii ni harkan ture. Warruma na daawwatuutu sillee daawwatanii beekta. Achi irratti ni harkan chaanaala kan kee Harkaan deema harkaan deema. Harkaan deemu jira chaanaala kan kee haa aartii Daraartuu jiru jalatti chaanaala kan kee jechuun YouTube kan kee jala ni harkan waan asinillee anillee sin jee gaafetti na gaafatti irratti waan asii dhiyeesse ni harkan. Ammoo tihee Daraartu ati tatiyyaa haaftu waan feete nanji inna har'a yoo ati waa naa himuu jechuu baatte namni kijiba anaafetii tana jechuu akka anaafeti wal lollee anaafeti wal mufannee adda baanu akka anaafeti maaliif mana hojii deemanii beekadhu kaa namni namatti faa hinaafu mala jaanii adda nu baasuuf illee ee aayaa jedhama caaltuu mataan isin kijibdi tamaam ammoo tihee ati dhagee wayin dhagoo jira mana. Maal Allah jettee siin fadhu jii maal dhageesse gaayyee jettee siin fadhu naaf geesse jettee. Sitti nima yella An jettee hin fadhu gattaa sitti nima yella ati mana wanti dheexee si himuu barbaadamii mana caalaa dheexee jaartiin isaa mana hin jirtu ati leesh jaarsa namaa jala seentee sirra hojjiratta daraartu. Wayii jee Amaariyaa. La ብዙ ነገር ታወራለሽ። Dhageessiif nima namni isinitti ol seennaan xixiisu jirra maa jechu kun akhbaara moo kabarri kanaa kadeemu kun maal godhe ati bar ana Mariam tun oggati baqqaalaa suuqarraa gabbaatee waa lubbitee ol seentu dhiiraa jumaala kana dhaabbataa fi sana dhalaa hin qaanfatu wani na sin jeef dubbii sana duraa sana yaadadheeti sana dhaabbatee sin jeef. Arras oggati dhiiraa wajjin argee tokko xabbasu jira kararraa oggati jettu. Qaxar jettee dubbii sun yaala na dura dhuftee akkamitti itti Urjii taa'i. Taa'ee miti daraartu dhaabbata sitti himutti jira abbori. Waan isin jugartee mijaaltu jibbitu fudhadhu waan itti goote akkamitti itti qaanfattu mana namaa mana jettu jechuu abbaa manaa osoo mana jiru haati manaa kan mana hin jirre mana jaarsa. Anaa jala ciise jaarsa namaa jala urjii. Amsoora takka uffatanii siree irra hojii ciisan jaal. Maal taateeti? Siree takkarra wajji ciistanii. Siree takkarra. Urjii taa'e kijiba kana fadhu urjii har'a gin wallaluun keenya noolamu taa urjii. Walloon keenya nama miti obbola Taa'e, gad tasgabbaa'ee gad taa'e taa'e. bakka. La dhagasiif ni jira. Tasgabbaa'ee gad taa'e kana takkatti natti dubbadhu. La, Ati qaanfattu. Ani moo urjii. Gattaa jiraattu. Ani moo. Gattaa'i. Ani moo. Gattaa'i sitti ni jira. Sitti Wallahi ni jira. walloon keenya Takkaa lamaa noolamaa. miti takkaa lamaa miti wanni siin jechuu jiran. Ati gurri kan kee gurri abbaa yaani gurra abbaa miti gurri abbaa duuba. Gurri abbaa duuba ati intala dhiraati akka namni intalti abaluu sun bara akkanaa intalti abaluu sun bara akkasii intalti abaluu sun bara akkanaa intalti abaluu haasirraa isaanii maaliif Moo jecha kiyya kanneen gaa siin jee akkasi sitti haasesanii si ta'uu dida. Si ta'uu dide. Siirraa si hambisu si ta'uu dide. Siirii obboli siirii du'aan siirii godha sitti himeetiin jira chaanaalaan kee irratti ni harkanii sitti himuutiin jira an dhageessiif ni jira daraartu an siirii jalqaba duniyaatti saartutu godhe saartuun ammoo saartuu sanis wajjin jira malee ani harka kiyyaan deemee jeeti sii kakadhee jira ammallee irra deebiitti sii kakadha rabbiin hin garteemi qoonqoo nama nyaachuu deemu tanaanii na haa galchu tamam kunoo wanti nyaachuu deemu kana rabbiin na haa galchu addunyaa kanarraa yoonii fi na garteemi an siirii dalagee jiraadhe akkasuma intala sanillee wajjin jira malee ittiin goonanii fi mataan kiyya ammoo ee biran na arkuu saniif wajji daleegee jechuun namaa hin oolamu an wajjin jira malee waan tokko waan wajji dalagee hin qabu san tasanii haaftu san tasanii dhaabnee jirra waan si gaafachuu jiru tanaan maa dabarsaati maali waan akka ati waan ati dhiiraa wajji hojjette as dhaga'uu kanaatu as dhaga'uu. Laa fixadhu fixadhu boodarra wallahi laa fixadhu. Fixadhu miti bara. Laa fixadhu wallahi fixadhu abida. Wanni hundinuu jechu jirtu kun waan kiyyaami. Sirri waan keeti. Waan si keessa jiraaf ta'u. Daraartu jaalattu jibbitu ati geeletiyya ati irraa raffamnaan boruun arrabsananis sitti laala tanas fudhadhu. Aboon geeletiyya jeete hamtuu irraa suduu harka malee gama kiyyaan abba feete ejjeesi kafeete qale. Sanii miti tasanii miti tasaniitti dhaabi jee baraan maanta tasaniitti dhisi. Ati arra namni si waajee anaaf ati geelee waan taaneef waan ati caalaan jaarsa namaati. Hin qaanfattu. Ati na garte gin suura garte moo viidiyoo garte moo maal garte orjii? Kalaas ana. Natti himanii jiran. Kalaas adda fixannee orjii. Maal adda fixan? Adda fixannee. Maal adda fixan? Geerummaa Obbo fixannee Qaafatu, fixannee. Ati mana namaa Aboo deema deemtee inuu mush siree irratti ol baate siree irra hojii mititi. Ati silaa gartee mana sanuu dhaquu qabdu ture. Osoo nama sammuun ta'e muqaffalummaa si ta'uu bakkee kanaan if argi. Silaanii fi nama sammuun dereetu taate ati silaa mana isaas hin deemtee mana jaartiin hin jirre haati manaa hin jirre Mucoo fayyaa daati duru. Ammoo fayyaa sirriitti qaba obboli. Ani waan ani siin juututu na aasee sirraan quuqamee kana hojjechuu jira malee dantaa feetu gartee feetu gartee achi galii feetu achi taa'e daraartu. Anaa dengiddi siraa quuqame arna raa quuqamte. Ani siraa quuqamee daraartu taa'e daraartu taa'e anaaf itti geeredha taa'e daraartu siin gorsa taa'e hin qaanfadhuti mana namaa dheeqee mana jaarsa. Kalaas anuma booda adda fixanneesi. Adda fixanne? Adda fixanne. Obboli maal maaltu si gaa? Wajji nyaannee kiyyaa beekatan naaf. Maaltu si gaa? Ati taa'e fila taa'e fudhadhu fudhadhu waan Gadiisi bakka. waan siin jiru fudhadhu maaliif? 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 Maaliif maali bakka waan hin qabne naan jechuun hin fadhu. Waan hin qabne ati immoo mana caalaan deene. Daraartu haati manaa hin jirtu ati mana caalaan deene. Jaartiin isaa bar bakka dalagaa jirti. Kakadhu ree uummanni. Kakadhu. Kakadhu. Ani mataa keessin garee bar nama akkana geessurraa haasaa obboleetti intala dhalaati. Nurraa usii miti dhageessiif hima. Ati intala dhalaati akkamitti mana namaa deettee hin qaanfattu. Ish wallaahi billaahi. Ati gartee wasaka wallaahi wasaka. Ani hin qabu. Wasaka ati daraartu. Hin qabu. Ati wasaka sin jee bar. Naan Ati? Siin ija. Wallahi mana kana keessa wal gangalchinaa safaadhaan beeku haasa'u. Anaa miti daraartu. Ammoo asitti ni jira. Fudhadhu. Ati qaanfadhuti mana namaa dheeyxee maqaa nu xureessi nuti dhalaadha. Ati irra raffamnaan anillee boru na raffama. Tamaam namni si arrabse anillee boru na arrabsa. Akkuma daraartu si waajaa kanatti anas booda gabbaarii waan aan jaa. Kalaas wajji nyaannanis geemmadhaan dabar. Wajji nyaannis laa dhaabbadhuti fudhadhu fudhadhu ati way prank prank daree prank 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 akkamitti natti utaaltaa. Laa inni dhoowwiree waan jecha kanaa kana naan jiru. Daree prank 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 kaameraa laali waa. Ati kaameeraa Isiin shukulaan ati isiin gaartee wanti naa bitu gabbaate isii wanta nuu bitu gabbaate ani tanumaaf tana jettu kaameraa shakkaladhee kaameraa dhokfadhee hageree kun kanaa taa'ee prankii isinitti hojjechuu jira. Oromoo maali? Prankii kanaan ta'uu kaas ta'uu ta'uu. Akkamitti haa piraankiin akkana awwaan akkasii hin qabu. Kana duraas narra dalaydee Maangoo jirti fedhu, maangoo laafuu hin qabu namni urjii akkasii miti. Sagalee Oromoo. Anna kana isaa kana irra jabuu kee Oromooti. Laa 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 an gorsaan isin geessin ammoo waan hin taane jaarsa namaa jechuun safaa. Way dhiiga kiyya, Jaarsa way. namaa moo? Wala jaarsa namaa safaa taamti laa. Way dhiiga kiyya. Way dhiiga narraa ganna itti akkaatee Oromoo rabbii ijaaramee kanaas naa gara yeeriin tun anaa feetii sin jaaladhaa ganas jaalu ni beektaati leeni hagati na jaaltu ni beekaatti hee ati irra silaa ni qarsaa kana. Laa jaarsa namaa ji an gadi waan dubba addunyaa tanarraa dhalaa jaarsa namaa jala deemu hin jaalladhu urjii. Hoo shukureetaa keessa kabalaatti nyaadhuti. Hoo kanas Kaan Hoo kanallee hin bananne isa kana. Hoo. Jirullee ni nyaadhaan fakkaan dhiisoo. Kalafa jirullee moo kalafa jirullee nyaadhaatti innis kan kan isatte harkaa lafa bu'ellee lafaa fudhattee nyaachuu jirti. Daawwattootaaf Kan galma kabajamtoota waan naan kan nuti. Eh, kunoo dariyyee kanumaa miree maaleeti. Akkamiin akka shabakallee kan nu bittee jirte san meeqa meeqaan nu bitte? 200 isa kan meeqaati? Haa kan 200 nu bittee jirte. Daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya harkaa waan isin taate mee daraartuu hoogganan akkas hin jiru maaltu isin dhaga'ame dhugaa jirtu. Wallaahi gartanii miti akkas wanni laa mataa kana keessa waan yaan maraatuun hin qabne na dhufe maaliif jennaan jaarsa namaa jaaga fageessa anamtu irraa inni si dhorkee si lola. Adda waan ijoolleen nyaatu naa Ammoo bitee jaarsa nyaatu namaa isee maarra jira. itti deemee kunoo Isee jira. Naanaa mukaan beektan gaa'on biraatti hin fudhatin aadaa kunoo kan bitee fi asiira Haala ol qaqqabdee. bitee fi qabeenya kana Kanas hundi kanas. si fixee isiin na yaattee kaameeraa shakkarattee kaamna godhu jirti gartanii. Ay, daawwattootaa fi kabajamtoota keenya wanni isin dubneen kana fakkaata akkasuma isin rifattee jirti na fakkaata natti illee utaalte ay dariyyee ati akkamitti wallaahi garuu hedduutu akkasitti aaree jira. Sirra aaree jira. Achumaanuu viidiyoo kiyya. Chaanal isii jira seenaadha. Chaanal isii dara aartii Daraartuu jaa. Viidiyoo naaf isii wajjin daleene achi jalatti ni gartan taha. Saniifuu waan dhugaa jirtu himeeftin jira waan jiru hunda achi jalatti chaanaalii isii jalatti daawwadhaadha. Maal akka isin naan jettee akka maal jedheeni achi jalatti arguu dandeessanii daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya hanga viidiyoo biraa qabanne isin deemnutti viidiyoo gammachuu viidiyoo jaalalaa viidiyoo isin bohaarsitu isinii qabannee deemnutti assalaamu alaikum Warahmatullahi wabarakatuh.